Maqaan abbaa Saa'ol eenyu jedha gaaffiin tokkoffaan. Maqaan abbaa Saa'ol eenyu? A. Neer B. Qiish C. Abineer D. Saamu'eel jedha gaaffiin tokkoffaan. Deebii sirrii ta'e filadhuudha. Gaaffiin tokkorraa jalqabee kan jalqabu. Gaaffiin lammaffaan Saa'ol maaliif manaa ba'ee karaa deeme? A. Waraanaaf duuluuf B. Haadha manaa barbaaduuf C. Harroota abbaa isaa jalaa badan barbaaduuf D. Raajii dhaga'uuf jedha gaaffiin inni lammaffaanii. Gaaffii sadaffaan Saa'ol harroota dhabee yeroo deebi'uuf jedhutti tajaajilaan isaa maal gorsee? Tajaajilaan isaa maal gorsee jedha. A. Akka gara manaatti deebi'an. B. Akka namicha Waaqayyoo yookiin jechuudha Saamu'eelin gaafatan. C. Akka magaalaa seenanii bocii kaffalan. D. Akka nama biroo ergan jedha. Inni afuraffaan gaaffiin afuraffaa yeroo Saamu'eel Saa'olin argu Waaqayyoo maal isaan jedhe? Yeroo Saamu'eel Saa'olin argu Waaqayyo maal isaan jedhe? A. Namichi kun saba koo ni bulcha. B. Namichi kun luba ta'a. C. Namichi kun diina keeti. D. Namichi kun tajaajilaa keeti jedha. Gaaffii afuraffaa. Gaaffii shanaffaa. Saamu'eel Saa'olin dibuu isaa dura guyyaa sana ayyaana maalii irra turan? A. Ayyaana Faasikaa. B. Aarsaa dhiyeessuu. C. Ayyaana Dilkwaanaa. D. Ayyaana Haamaa. Gaaffii ja'affaa. Saamu'eel mallattoolee meeqa raawwatamuu qaban Saa'olitti hime? Jechuun Saamu'eel mallattooleen hangam akka raawwatamuu qaban Saa'olitti hime jedha. Lakkoofsa isaati kan barbaaddan. A. 2 B. 3 C. 5 D. 7. Irra deebi'amee barsiisa. Saamu'eel mallattoolee meeqa raawwatamuu qaban Saa'olitti hime? Mallattooleen raawwatamuu qaban jiran yookiin immoo akka raawwataman qaban jechuudha. Isaa san meeqa itti himee jedha. Mallattooleen haganaa raawwatamuu qabanii jedhee jechuudha. A. 2 B. 3 C. 5 D. 7. Gaaffii torbaffaa. Yeroo hafuurri Waaqayyoo Saa'ol irra bu'u inni maal ta'ee jedha. A. Ni dhukkubsate. B. Raajii dubbate. C. Ni dheekkame. D. Ni du'e. 8ffaa. Yeroo Saa'ol mootii ta'ee filatamu eessa dhokatee ture? A. Holqa keessa. B. Mana keessa. C. Mi'a gidduu yookiin immoo duuba. D. Muka jala. Gaaffii 9ffaa. Magaalaan harka Nahaash gara Oromofaatti yeroo deebi'amudha. Amoonichatti kufuuf turte
eenyudha yookiin immoo ishiin sun eenyudha? A. Yerusaalem. B. Yaabesh Gali'aad. Yaabis Gali'aad jedhama afaan Amaariffaatiin kallattii dhabeeru. C. Geebaa. D. Gilgaal yookiin immoo Gelegalaa jedhamee illee ni waamama. Gaaffii 10ffaa. Saamu'eel uummata Israa'eliif Waaqayyoof yoo ajajamuu baatan maal taatu jedheen. Saamu'eel uummata Israa'eliif Waaqayyoof yoo ajajamuu baattan maal taatu jedheenii. A. Isinii fi mootiin keessan ni baddu. B. Biyyi keessan ni eebbifamti. C. Waraana ni moo'attu. D. Qabeenyi keessan ni baay'ata. Kutaa lammaffaa boqonnaa kana asirratti himu barbaaddanii dubbistanii argachuu qabdu. Eshi kutaa lammaffaa kan itti aanu jechuudha. Barsiisa gaaffii 8ffaa jiran adeeman. YouTube irratti isiniifan gadhiisaa. TikTokiin hundumaa danda'u waan ta'eef. Yeroo Saa'ol mootii ta'ee filatame eessa dhokatee ture? A. Holqa keessa. B. Mana keessa. C. Mi'a gidduu. D. Muka jala. Eshi 11ffaarra jirra. Kun irra deebiidha. Gaaffiin 11ffaa. Saa'ol Waaqayyoo duratti cubbuu jalqabaa maal hojjete? Gama biraatiin cubbuun jalqabaa Saa'ol maal turee jechuudha. A. Nama ajjeese. B. Saamu'eel otoo hin dhufin aarsaa gube. C. Waaqa tolfame waaqesse. D. Ni hate. 12ffaa. Sababa cubbuu kanaatiif Saamu'eel murtoo maalii Saa'olitti hime? Cubbuu armaan olitti hime. A. Ati ni duuta. B. Mootummaan kee jabaatee hin dhaabbatu. C. Ilmi kee ni du'a. D. Biyyi kee ni badaa jedheen. 13ffaa. Yoonaataan ilma Saa'ol gootummaa akkamii hojjetee jedha? Yoonaataan ilma Saa'ol Yoonaataan gootummaa akkamii hojjete? A. Tajaajila isaa gabatee buufata Filisxeemotaa weerare. Qabateeti gabatee miti. A. Tajaajilaa isaa qabatee buufata Filisxeemotaa weerare. B. Abbaa isaa ajjeese. C. Daawitin gane. D. Leencaa fi Amaaleqit ajjeese.